Maasha Allah. Ya Allah. Maasha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhihaadhaa, barakallahu fikum. Maasha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baga nagahan dhuftan, dhihaadhaa. Baga Rabbi hunda keessan nu gammachiise. Baga Rabbi isin gammachiise. Namni Islaamaa gizee toltuu takka, kheyrii takka arkee ni gammada duuba gartee. Insha Allah. Kuni nasii Rabbiiti, gammachuu nu dhaggeeffamte. Haqa godhattan isinilleen isin dhaggeeffamuu, gammachuu nuti qooddanne kana nu wajjin qooddachuu haqa qabdan jennee gaa dhufne. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhihaadhaa, maasha Allah, baga nagahan dhuftan. Allahu akbar. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oduu duba gartee gammachuu, oduu ajaa'ibaa, seenaa hojjetamte, taariika hojjetame duba gartee, waan ajaa'ibaa, wallahi alazim, waan ni tahamaa jennee hin yaanne Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin mu'jizaa nu garsiise, gammachuu tana isin wajji qooddachuu dhufne. Baga nagahaan dhuftan. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allah. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dhihaadhaa, barakallahu fiikum. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baga hunda keenya Rabbi gammachiise duba. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لهذا بارك الله فيكم. Ammallee iddoon taa'ee haasa'u jiru eessa beektanii? Masjiida keenya haaree amma jaaramaa jiru duuba gartee, qabeenya keessan, horii keessan, laffaatii teessan duuba gartee achi keessa taa'eetiin haasawaa jira. Inshaa Allah, oduu gammachuu, oduu qalbii nama Islaamaa gammachiistu, oduu duuba gartee qalbii nama dhugaan imaana qabu tasgabbeessitu. Inshaa Allah, oduu akkasiitii gaa quballee qabda. Kaleellee ulamaa sheekota wajjin baaneetiif Islaamaatti irratti haasawaa turre. Ammallee duuba gartee fixachuun dadhabe ani gammachuu san. Dhugumatti, wallaahi alazim, waan addaati duuba, waan ajaa'ibaati bar, wallaahi Rabbiin mu'jiza dalage bar. Allah, subhaanallah, eenyuun waan akkasii godhuu danda'a Rabbi malee? Dhugumatti, wallaahi, Rabbi malee bar waan akkasii namni godhuu danda'a hin jiru. Takkaa dhageessanii isin hawaasa Zoom keessatti wali qabamee $1,300,300 guure takkaa dhageesse? Zoom keessatti hawaasa wali qabamee, unzur ilaa himmatihim. Allahu akbar. Mee insha Allah dhihaadha. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa gammachuu nama kheyrii tanarraa qooda fudhatee duuba. Wallaahi alazim. Yaa milkii nama kheyrii tanarraa qooda fudhatee. Allah. Yaa gammachuu, yaa sadarkaa nama kheyrii tanarraa qooda fudhatee, akkam jeekkaan simuun beeku wallah. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dhihaadhaa, insha Allah, daqiiqa takka booda ni eegalla. Baarakallahu fiikum. Gammachuu tana wal dhageessisaa, wal afeeraa, share waliif godhaa, facaasaa duba gartee. Kaleessa torbaan 2-3 dura booyaa baane, arra Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmat isaatiin akkana nu gammachiise duba. Alhamdulillah. Ni eegalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Kabajamtoota obboleen Islaamaa، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Kabajamtoota obboleen Islaamaa، oduu gammachiistu، oduu ajaa'ibaa tan qalbii namaa tasgabbeessitu، tan sammuu namaa hafuura fudhachiistu، tan warreen duba gartee kheyrii tanarraa qooda fudhatan jeynoomsitu, oduu akkasii qabannee dhufnee jirra. Saniis maalii? Waa lama. Takkaffaa, Masjid Bilaal Daawaa Center. Kanadaa Kaalgaaritti kan arkamu guyyaa 55 keessatti, guyyaa 55 keessatti doolaara 1,372,000 cash kafalamee duba gartee masjidni san keenya tahee jira. Allahu Akbar! Maal barbaadda oduu gammachuu tanaa olii? Masjid Bilaal Daawaa Center kan Kanadaa keessatti arkamu, obboleessi Masjid Bilaal Oromoo Da'waa Center kan hin amma keessa taa'ee haasa'u jiru. Masjid Bilaal Oromoo Da'waa Center hangafni kan Minnesota keessatti arkamu, obboleessi isaa Masjid Bilaal Da'waa Center Kanadaa Kalgaaritti kan arkamu liqii malee cash doolaara 1,372,000 cash akkasitti lakkaawanii keenya tahee jira. Fadlii Rabbiitiin, tola Rabbiitiin, rahmata isaatiin. Eegasii hoo sochii hawaasa bal'aatiin eegas. Eegasii hoo sochii gootota ifkannee halkanii guyyaa warreen hojjechaa ture. Sochii duba gartee gootota jeynoota warreen Kaalgaariidhaa, duba gartee sheekota isaanii, boordii isaanii, manguddoo isaanii, haawwan isaanii, shamarran isaanii, dargaggoo isaanii, achi booda obboleen isaanii warreen itti dirmateen masjiidni duba gartee kafalamee xumuramee jiraan siin ja'a bar. Seenaa masjiida kanaa akka ammaan dura dubbachaa turre irra deebinee dubbanna dur. Bar taarika bar guyyaa 55 keessatti, waan ji'a 2 hin guunne keessatti, waan nuti North America keessatti masjiida tokko bituudhaaf amata 5 6 walitti qabnu, guyyaa 55 keessatti doolaara 1,372,000 cash. Allahu Akbar! Oduun tun naman gammachiistu, obboleesso? Yaa gammachuu nama kheyrii tanarraa qooda fudhatee! Yaa milkii nama doolaara takkallee kannatee mana kanarraa qooda fudhate! Yaa sadarkaa maal jeesaa'im! Wallaahi al'aziim, nama Rabbiin fedhen qofaa kheyrii tanarraa qooda fudhata. Yaadannoo taate bar seenaan ummata kana. Hawaasni guddaan kabajaa qabu imaama isaaniiti wajjin masjiida tokko kireeffatanii jiraachaa turan. Sirri na caqasi. Masjiida tokko osoo kireeffatanii keessatti duba gartee jum'aa fi jama'aa gaggeeffachaa jiranii, keessatti madrasaa bananii osoo ilmaan qaraasisaa jiranii, ji'atti doolaara 5,000 kafalaa turan. Ji'atti doolaara 5,000 ka Kanadaa osoo kafalaa jiranii baradoon irratti roobde duba. Baradoon irratti roobdee irratti jiisite duba. Wayita irratti jiisite mootummaan gandaa siitiin maal jetteeni? Hanga mana kana tolchitanii mana kana keessaa qooda fudhachuu hin dandeessanii ja'aniin jechuudha. Hogguu kana manni kasaaniitii miti, abbaa manaa dhaqanii tolchi ja'aniin. Abbichi manaa ani hin tolchi, yoo feetan tolchadhaa jeen jechuudha. Lakkii, manni kun keenyaami, kakiraatii, waan keetii tolchi. Lakki, hin tolchu. Eega akkas taate egaa waliigaltee qabnu diinee jirraa ja'anii, mana san keessa mootummaanis eega qooda fudhachuu hin dandeessanii jeen lakkisanii, hawaasaa fi imaamni alatti bahanii ji'a 5 6 alatti hafan obboleessoo. Osoo deemanii, osoo deemanii, mana guddaa kan silaa gatiin isaa yeroo ammaan tana 4 million. Gatiin isaa yeroo ammaan tana 4 million mana kana akkatan ni binnaa ja'anii duba wayita abbaa manaatii wajjin walii galut jiran, namni biraa isaan gubbaa dhufee maallaqa kana cashaaniin bitadhaa je'e bara. Manni lakkaas baankiin abbichi manaa kasaaree baankiin gurguraaf dhiyeessite, maallaqa casha kafaleetiin fudhadhaa, meeqatti? Doolaara 1,200,000n fudhadhaa jechuun casha hodhaa ka cheeka jee. Hogguu kana hawaasni keenya kun Rabbi waffaqee nuti doolaara 1,300,000 kafallaa jaaniin. Abbi baankiilleen duba gartee hayyee ka 1,300,000 kana fudhannaa jaan jechuudha. Si galee achi booda gaa 100,000 qabdii kannanii ji'a 2 keessatti yoo doolaara 1,200,000 kabiraa itti fiduu baattan, 100,000 tanaas ni dhabdanii, kabiraa qixaaxallee kafaltanii ja'aniin. Hawaasni kun rakkate duba. Imaamni isaanii ciisa dhabe duba. Imaamni isaanii halkanii guyyaa dhaabbate duba. Lallabate duba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa lallabbii isaa aalama islaamaa dhageessise. Aalamni islaamaa kun dirmate. Guyyaa 55 keessatti ummanni kun halkanuu Zoom irratti Seeful Islaamii wajjin jee sheekota adda addaa yaammachaa halkanuu Zoom irratti walirraa guuranii. Boodarra duba gartee addunyatti gabbahan jechuudha. Guyyaa 55 keessatti doolaara 1,372,000 walitti qaban. Ballamni manaa yoomi beeytanii? Silaa Feebruaarii baatii amma nu seenu jirtu kana guyyaa 15 ture duba. Feebruaarii guyyaa 15 ture. San duratti duba gartee hawaasni aalamarra jiru kun dirmatee namuu waan qabu akkaawuntii isaa dhadhawatee duba gartee manni san bitame duba. Wallaahi ani wanni na dhaggeeffame lakkaas goonni diin islaamaatiif dhaabbatu, dhiirti diin islaamaatiif dhaabbattu, dhiirti nu daran amantii isii jaalattu bashbashi jira duba gartee abdii horanne duba. Manni san kunooti arra fadlii Rabbiitiin rahmata isaatiin bitamee mana guddaa gudda bar nam meeqa fuudha kan paarkii qabu. Ammaas wanni ajaa'iba sitti ta'u biyya Kanadaa Kaalgaarii san keessatti manni qaaliidha duba. Manni hedduu qaalii. Mana akkaan qaalii san duba gartee yeroo ammaa keessatti gaa kunooti alhamdulillah manni san kaashaan bitamee. Yaa hawaasa keenya, anillee wanni as baheefi maallaqni isin nutti kannitan kunoo bakka gahee jira. Manni isinii bitame. Masjidaa jechaa sadaqattan iznii Rabbiitiin sadaqaan teessan kunoo bakka geesse. Taniin du'aa'ii isinii godhu duba. Aboo waan nu dhaammattan san ta nuti du'aa'ii goone Rabbi nurraa haa qeebalu. Ta dagannellee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatiin itti guutee yaadaa muraada keessan Rabbi isiniif haa guutu duba. Rabbi sadarkaa teessan ol haa fuudhu. Abdii nutti hortan duba. Aboo Rabbi dacha dachaa godhee isinii haa deebisu. Rabbiin ta jabaatte mara isinii haa laaffisu. Ta fagaatte isinii haa dhiheessu. Ta dhokotte isinii haa mul'isu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala quuqqaa isinii dhaabbatu isinirraa haa buqqisu. Ani nin gammade. Gammachuu keessa wallaahi gammachuun hirriiba nama ni dhorkitii ammaan fitti arge. Dur hiraarii hirriiba nama dhorkaan soo ture duba. Cinqiitu hirriiba nama dhoorka. Lakkaas cinqii qofaami gammachuulleen hirriba si kutti duba. Wallaahi eega masjidni san kunoo bitame guyyaa jum'ataa guyyaa dheengaddaa kunoo viidiyoo hedduu maxxansine feesbuuka kiyya jala deemaa laala. Viidiyoo hedduu maxxansine qulfii fudhatanii isin galatoonfatan duba. Anilleen duba gartee hawaasa san hunda akkumaan wajjin bahee qooda fudhachaa bahetti, sheekota wajjin akkumaan qooda fudhachaa bahetti, wanni irra lallabaa baane tokko feesbuuka kiyya kana duba gartee dheengadda akkasi booyaa kadhachaa baane, arra immoo gammachuu tana maaliifin dhabamaa jechuufin as dhufe. Manni guyyaa jum'ataa kafalame dhume, alhamdulillah bitame keenya tahee jira. Yaa hawaasa keenya, galatooma, ulfaadha, baga nuu jiraattanii. Baga nuu jiraattan boo, nu boonsitan. Masjid bitame insha Allah amma gaa mataa ol naqannee mana keessa teenye. Ani wanni duba gartee na dhaggeeffame yoo jiraate mana san keessatti manguddoon babbareedduun, shabaabni dargaggoon imaama isaanii bareedaa kanaa wajjin bar akka ta'anii buna dhugaa turan duba gartee. Obboleessoo dhageestiin ma buna dhugaa turan. Wallaahi mana san keessa gaafa ta'anii buna dhugan manni san kasaaniin turre. Yaa Rabbii kiyyaan jedhe, yaa Rabbi, manguddoo mana kee kana mana kana seentee akka waan isii abdii takkaan teessee buna keessa dhuydu jirtan yaa Rabbi gadi hin baasiniin jedhu. Wallaahi Rabbi gadi hin baasne. Manni san dhugaan duba gartee kasaanii ta'e duba gartee. Amma mataa ol naqanne, bakka duba garteetti ciilfannullee harkanne, alhamdulillah. Amma gaa manni construction seenee jira. Manni kun qalama dibuu fedha, manni kun afata fedha, iddoo takka takka tottolchuu fedha, haala mijjeessuu fedha, bakka wudu'aatii fi sagaraa fi waan adda addaa irraa baasu fedha. Inshaa Allah amma booda Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa numa hojjeta. Tanaafuu galatoomaa, ulfaadhaa, baga gammaddanii jechuufi. Taangaa akka arkitan kunooti iddoon keessa taa'ee haasawaa jiru Bilaal Oromoo Da'waa Center. Ana duuba ni arkitaniimi, ana duuba manni kun akka bareedu garta, xaariyaa isaa unoot koorniisa isaa akka bareedu garta arkita, maashaa Allah. Bilaal Oromoo Da'waa Centerittiin argama duuba. Masjidni kun yoo Rabbi fedhe March guyyaa 13 gabbuuna duuba. March guyyaa 13 gubbarraahi jala gabbuuna, asitti gabbuuna, masjidni keenya as taha jechuudha. Bal'ina isaa asirraa dhaabbadheen achis garsiisa laalime. Kunooti amma gaa kun hundi ni xaragama inshaa Allah. Ilaa achitti masjidni kun laalmee bareedina masjida kana. Ni yaadattan, ammaan dura kaameeruma xiqqashaa kiyya kana qabadheetiin bakkiniin ani amma miilaan irra deemaa ture tuni boolla turte duba. Laalaa hawaasa keenya. Masjida kana bara 2015 almost doolaara Ameerikaa 900,000 binne duba. Masjida guddaadha. Masjida North Ameerikaa keessaa guddaati duba. Masjiida hawaasni keenya qabu, masjiida hawaasni keenya ittiin dhaadatu, masjiida hawaasni keenya mataa ittiin ol qabatee deemu, masjiida guddaa hawaasa kumaatamaan lakkaawamu, paarkii fiddee makiinaa bakka feete dhaabdu ittiin cinqanne, masjiida future qabu, masjiida abdii fuulduraa qabu, Bilaal Oromoo Daawaa Center. Iddoon ani makkatti miilaan irra deemaa jiru tuni, iddoon kopheetii aaketu tuni boolla turte. Kunooti boolli tun cufamtee bakki inni amma itti deemaa jiru kun mihraaba ajaa'ibaa, mihraaba dizaayina ajaa'ibaatiin jaaramu bakka tanatti dhufaa jira duba garte. Izni Rabbiitiin laal. Laali gartaa mihraabni asiin taha. Gizee gaa kun hundi xaragamee March guyyaa 13 asii wal harkina duba gartee izni Rabbiitiin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amaa yufrihu haadha al-khabaru al-jamiil al-qalb al-taahir. Qalbii qulqulluu, qalbii histi hin qabne, qalbii duba gartee dhugaan islaamummaa jaalattu. Oduun tuni hin gammachiistu jettaa? Wallaahi ni gammachiisti. Laali duba gartee. Masjidni kun kana hulaadha kuni asiin seenta duba gartee masjida kana hulaa asiin akkana seenta duba laal. Hulaadha kuni asiin seenta. Wanni duba gartee nama gammachiisu yaa hawaasa keenya maali? Kuni masjiida. Wanni duba gartee sagaraa ja'anii fi wanni kutaalee adda addaa ja'an asii achitti fixatteeti. Asii xahaarattee masjiida qulqulluu ol seenta rabshaa takka malee. Akkaataan inni itti jaarame si gammachiisa duba gartee. Akkaataan inni itti jaarame si gammachiisa. Amma yoo fakkeenyaaf oofisaa adda addaa duru already kaarbeeta naquu eegallee jirra jechuudha. Laali gaa hunoo seeni. Laal. Bismillah. Kaarbeeta laal laal. Afata naquu eegallee jirra jechuudha masjida kana keessatti already. Kuni afatee isaati, afata masjidaa osoo hin ta'in afata kutaalee oofisa adda addaa keessa jiru. Laal. Oofisa adda addaa mee kutaa meeqa qaban hojii lakkaawi? Takka. Kutaa takka. Lakkaawi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kutaa takka. Kutaa lama lakkaawi na wajjin hunooti. Kutaa lama lakkaawi. Kutaa lama. Kutaa sadii. Maashaa Allah. Kutaa afur. Allahu Akbar. Asitti iddoo kophee duba gartee kaayyatani bakki kun. Kopheeti as kaayyatta jechuudha. As bana kana akkiteemi iddoo banaa tana kopheeti as kaayyatta. Wanni kana daran si gammachiisu koon laali akkaataa sagaraan isaatti ijaaramte masjida kana. Masjid Bilaal Oromoo Da'waa Center Minnesota. Laali iddoo wudu'aa takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet, sagal, 10. Gutakkatti namni 10 duba gartee wadda'atee asii bahuu danda'a jechuu laali. Qulqullina isaa diizaayiniin itti ijaarame. Kuni duba gartee asiin sagaraadha duba. Sagaraa gizee baatee asitti harka kee qulqulleeffatta duba gartee sirriitti. Kunoo laal sagaraa maasha Allah. Lama sadii sagaraan takka kunoo tana ta manguddoota shaaworaa fi hunda qabdu duba. Kunoo. So maal jechuudha gabaabumatti masjiida kana yoo ibaadaaf seentee if kennitee atummaan wa takkaaf hin yaaddu, sagaraaf hin yaaddu, shaawaraaf hin yaaddu, waan biraa takkaaf hin yaaddu, qalbii takkaan ibaadaa tee gootee sarviisa guutuu waan silaa mana keetitti arkattu. Waan silaa mana kee keessatti arkattu asitti sarviisa guutuu arkattaa jechuudha izni Rabbiitiin laali. Kuni duba gartee asiin gama masjiida dhiiraati beeytee kan inni gartee kuni asiin iddoo kophee baafatan. Asiinis kutaa takka ta biraatti tolfamu jira duba gartee. Laali. Kutaa takka ta biraatti tolfamu jira asiinis Allahu Akbar. Asiinis duba gartee kutaa biraa takka laal afatni itti afame. Yaa salaam. Yaa salaam. Kunooti asiinis duba gartee amma gaa asiin gama masjiida dubartootaati. Gama shamarranii dubartootaati. Wanni si gammachiisu maali? Dhiiraa fi dubartii waliin harkitu masjiida kana keessatti. Dhiiraa fi dubartii waliin harkitu hulaan san hulaa dhiiraati duba gartee laali. Hulaan san asiin duba gartee hulaa dubartootaati, hulaa shamarranii, hulaa hawwaniiti duba. Haawwan keenya makiinaa isaanii achi dhaabanii, bakka san dhaabanii, qaxxitaa dhufan asumaan seenan jechuudha. Kamanatti mana isiitti waddahattee xahaarattee dhuftee asumaan seenti. Taan ammoo yoo waddaachuu fete qaxxitaa gizee hulaa seente eessa seenti kunooti sagaraan isaanii asiin. Laali. Allahu Akbar. Sagaraan haawwanii asiin jechuudha. Akkumaan sagaraa dhiiraa isin garsiise, sagaraan haawwaniitis akkasumatti duba gartee takka, lama, sadi, afur, shan duba gartee sagaraan haawwanii laal. Shaawara hunda qaban jechuudha. Kunooti kun iddoo wudu'a isaaniiti. Wanni kana daran si gammachiisu asiin iddoo kophee kaayyatan na fakkaata bakki kuni. Iddoo kophee kaayyatanii undur shee jamiil asitti duba gartee namni daa'ima xixiqqaa ijoollee xixiqqoon dhuftelleen asitti duba gartee as mana kana cufattee yoo ilmoo raffisuus taate yoo ilmaan hoosisuus taate soo mana sarviisa guutuu kennuu danda'u duba. Mana sarviisa guutuu kennuu danda'u sa'a 10,000. Unoo asiin qaxxitaa masjiida dubartii seenaa jechuudha booda gizee gaa ijaaramee dhume adda baasnaa jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya hedduu galatoomaa, keessattuu imaamni keenya, keessattuu boordiin hawaasa kanarraa bakka buutanii akkanatti amaanaa hawaasaa fuutanii, qabeenya hawaasaa fuutanii halkanii guyyaa dhaabbattanii akkatti daleedan Rabbi jazaa keessan janataan isiniif haa kafalu. Dhugumatti boordiin Bilaal Da'awaa Center, Bilaal Oromoo Da'awaa Center halkanii guyyaa hojjechaa jiran. Dhugumatti imaamni keenya halkanii guyyaa hojjechaa jirani. Hunooti as jirraa jechuu oduu gammachuu gurguddoo qabna. Masjiidni kun yoo Rabbiin fedhe March guyyaa 13 gabbu'aa jechuudha. Amma jala jaaraa jirra. Akkuma barame egaa eega duba gartee jala isin garsiisne gubbaas duba gartee ol bahuun dirqama nurratti tahaa jechuudha. Gama gubbaa ol baana masjiida keenya ka dur iddoo duba gartee dhaabbannee du'aa'ii adda addaa itti godhaa baane masjiidni keenya ka dur kana fakkaata. Masjiida kana egaa guyyaa xiqqashoo booda itti dhaammachuu deemnaa jechuudha. Kunooti. Masjida kana guyyaa xiqasho booda itti dhaammachuudhaaf deemna. Maasha Allah. Guyyaa xiqasho booda itti dhaammachuu deemna. Asitti duba gartee rakkataa keenyaaf du'aa godhaa baan. Asitti biyya teenya Oromiyaaf du'aa godhaa baan. Asitti duba gartee kheyrii adda addaa meeqa hojjechaa baan. Rabbi nurraa haa qeebalu. Masjiidni isin arkitan kun Bilaal Oromoo Daawaa Center gama dhiiraatiin hin jira duba gartee nam 2000 salaachisa bakki kun duba. Nama 2000 salaachisa. Yoon asiin isin geesse gama masjiida haawwanii dubartoota shamarranii nam 800 irraa ilaan gahumaa fuudha. So yoo Rabbi fedhe March guyyaa 13 gabbuunaa jechuudha insha Allah. Adara March guyyaa 13 eebba kanarratti haa argamnu. March guyyaa 13 waan aadaa waan amataa qabnee haa dhufu. Masjiida eega gabbuusne booda gubbaa kanatti pirojektii guddoon nu eeggata. Madrasaa mana barnootaa jabaa cimaa tokko duba gartee asitti ijaaruu barbaanna. So nurraan hafinaa gaa insha Allah yoo imaamni jiraatan isaan bira dhaynee gaa dhaamsa isaan qaban akka irraa caqastan isin gaafanna insha Allah. Maasha Allah. Hayyee insha Allah. Kheyri waliin nu haa deebisu isiniin jenna insha Allah. Share godhaa, oduu bareedduu tana waliif dabarsaa. March guyyaa 13 Bilaal Oromoo Da'waa Center kan Minnesotaatti haa argamnu. Akkasumatti Bilaal Da'waa Center obboleessi Bilaal Oromoo Da'waa Center kan Kanadaa Kalgaaritti argamu insha Allah. Masjiidni keenya nuu bitame gammadaa, an hedduun gammade, isinilleen akkasuma gammaddan. Ka duba gartee biyya Arabaatii sadaqate, kan Afrikaa duba gartee Keeniyaarraa, Masriirraa, South Afrikaarraa, hattaa san birallee kutee achi biyya teenya kunoo Oromiyaarraa bar warra sadaqate hundaa jira bar. Wallaahi alazim, taarikaa dalagame, seenaatu hojjetame. Insha Allah hundi keessanuu warreen hirmaannaa cimaa gootanii Bilaal Daawaa Center Kanadaa Kaalgaaritti argamu akka qabeenya keenya ta'u yaada keessaniin, qabeenya keessaniin, beekumsa keessaniin, dandeettii teessaniin nu cinaa dhaabbattan marti keessanuu jazaakumullahu khayran, galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna insha Allah. Khayr waliin haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah. Allahu akbar. 500. Forget 500. That's my side. That's it, 500 percent. Give them some. Let me check the paper. Let me see how much.